በነገራችን ላይ jechuudhaan guys, wanti baay'ee na dhibu namoonni baay'een Booniin ikkoo dura akkas turte, Booniin ikkoo akkasidha naan jettu. Kaleessa dheengaddaa sireerra taa'een biddeen nyaachaa ture. Har'a immoo soofaarra taa'ee biddeen nyaachaa jira. Isin jireenya koo isa kaleessaatiin na xiqqoo yoo dhiistan maal ta'a? Akka kana taffi taffattanii jireenya keessa hin jijjiirrattanii? Jireenya koo isa darbetti hin qaanoo በነገራችን ላይ አላፍርበትም። ለምን jireenya koo darbetti hin qaana'u. Kanaafiyyuu ofii keessanii xinnaachaa deemtu malee Boontuu xinneessaa hin jirtan isin. Mii galeeramte. Kanaafiyyuu namni kamiyyuu jireenya kee darbeen si haa tuqu. Ati bichaan kaayyoo kee kaayyoo qabdutti deebi malee yoomiyyuu taanaan jecha namaaf harka hin kenninaa isiniin jedha ishee. Isinin jaalladha, bichaan kun mana jiru qofaa koo nyaata nyaachaara. Bakka guyyaa gaarii qaba. Yeroo tokko tokko hojjettaniis waan baay'ee gootanii isiniin darbu. Jireenya akka barbaaddanitti, jireenyi akka isin barbaaddanitti isiniin jiraatamu. Kanaafiyyuu biyya lafaa kanarraa wanti boqonnaa namaa kennu yoo jiraate du'a qofaadha. Anis amma guyyaa har'aatti waan hin hojjedhee isin jibbisiisee isin gaddisiisee warri jirtan dhiifama naa godhaa. Anaafi guyyaan har'aa guyyaa boqonnaa kootiiti. Yeroo gaarii qabaadhaa. Jecha hin qabu bakka. Anaaf kun guyyaa dhumaati. Guyyaan boqonnaa koos har'adha. Isinin jaalladha. Guyyaan kun akka dhuftu ergixeenyaan ture ani. Kanaafiyyuu anaan amma jireenyi na ga'eera. Hojjedhee jireenya hin jiraadhus argeera. Warri isin gaddisiise dhiifama. Maatiin koo, obbolooti koo, hiriyoonni koo hundi keessan dhiifama guddaa naa godhaa. Anaan kana booddee boqonnaa kan naa kennu hojii yookaan gaa'ela osoo hin taane kan kana booddee boqonnaa naa kennu du'a qofaadha. Kanaafiyyuu anis bakka ani fidadhe deemaan jira waanta ta'eef isinin jaalladha. Yeroo gaarii turtii qaalii qabaadha. Akkanatti nagaa dhaammattee deemtee Boonini Rabbiin biyya isitti haphisu. Edaa jechi namaa lubbuu namaa nama baasa. Koomantiin namaa lubbuu namaa nama baasa. Hayyaa Oromoo. Maalumaaf akkanatti garaa namatti jabaattanii. Dhugaa namni miidiyaa kanarra yoo obsa hin qabne miidiyaa kanarraa fagaachuu barbaachisa. Miidiyama kanaa dhiisuu barbaada. Barbaachisaadha jechuudha. Maaliif namni hundi tokkoo miti. Tokko ka dantaa hin goone jira. Tokko ka koomantimmaan namaa kun maraachee sammuu tuqutu jira. Nama baay'ee namoonni hedduun miidiyaa kanarraa maraachee galche. Nama baay'ee sammuun tuqamee jechuudha sababa koomantii namaatiin. Ka obsa san maraa hin qabne hoo nabsee ofii baasaa jechuudha. Siraa ilmi namaa wanta isa gahuuf wanta isa hin geennellee ka beeku ummata koomantiiti jechuudha. Kanaaf baay'ee tokko qalbii nama cabsa, baay'ee tokko nama gaddisiisa. Jalqaba irratti viidiyoo isiit irratti dubbattee jirti. Booniin dura akkas turte, amma akkas taate, akkas taate. Silaan ka jedhu yaa ummata Oromoo warra komantiin nama arrabsitan jechu warra jecha hin taanetti harki keessan fiigu ka guyyaa guutuu komantii fokkataa komantii badaa warra barreessitaniif jedha. Gaarilleen inuma jira garuu irra caalaan isaa badaadha. Ka osoo viidiyoo namaa sanuu hin dhageeffatin komantii arrabaa barreessuu jira. Ka osoo namni kun maal ta'ee miira isaan hubatin yaada isaan hubatin komantii fokkataa barreessitu jira jechuudha. Rabbi isin haa qajeelchu yoo wallaala taate Rabbi isin haa qajeelchu yoo osoo beeytan taate immoo akka Ustaaz Raayyaan baanu ardiin isin haa ganu. Yoo wallaala taate Rabbi ifa isinii haa banu. Yoo beekumsaan akkana gootan immoo ardiin isin haa ganu. Akkasi osoo namarraa of qoxxobdani yoo dandeettani namarraa of qoxxobdani dhibbaan dhibbatti keessumaayyuu dubartiin dubartiin obsa hin qabdu jecha hin taane yoo jedhaniin dubartiin obsa hin qabdu dubartiin obboleettii tanteeti. Dubartiin haadha keeti. Hatta dubartimatu dubartima waan hin taane jedha jechuudha. Dubartimmaan dubartii haamilee dubartii cabsiti jechuudha. Miidiyaa kanarra miidiyaan eega abbaan bilbila harkaa qabaate kan nama hundaati miidiyaan. Kiyya qofaa miti, kan kee qofaa miti, kan nama dhuunfaa qofaati miti. Namni hundi isaatu miidiyaa qixa fayyadamaa jechuudha. Abbaan waan isatti tole jireenya ofiitirraa miidiyaa irratti qooduu danda'a. Waan isatti tole poosti godhuu danda'a. Baqqaa maaf yaada kan kee poost gootaa, maaf jireenya kan kee poost gootaa, maaliifi yeroo tokko tokko namatu irra caala namatu namaan hubanne malee namni wayii jaalatee gara miidiyaa kanaa dhufee of poost hin godhu. Maaliifi bashaannanee nama wajjin dabarsuu barbaada. Namni yoo miidiyaa irraa fagaate waa takkaa quba hin qabu. Maaliif sammuu tana iddoo itti boqotu, sammuu tana firii ta'e akka itti dalagataa itti jiraatu barbaada. Namaa wajji walitti dhufeenya qabaatee gammachuun jiraachuu barbaada. Namni karaa kanaafi gara miidiyaa dhufeetiin namallee bashannansiisa, yaada ofiillee waan tokko tokko waraabee gadhiisa. Garuu irra caalaan namaa ka osoo waan hubanne nama arrabsuu jira, ka osoo kaayoo ofii boru ani ilmi kiyya akkam ta'a, boru ani obboleettii tiyya maaltu mudata, boru anaa hoo maaltu mudata hin beekne yaada malee koomantii arrabaa gadi dhiisa jechuudha. Akkasii amma ishiin jalqabuma irratti dubbattee jirti. Booniin kaleessa akkana taate har'a kana jijjiiramte kalee akkana jirti. An ka jedhu warri koomantii jechuudha. Nama durummaan dhalatee durummaan guddatee durummaan hanga jiruu isaa addunyaa kanarra jiru durummaan jiraateetiniin durummaan du'etu jiramu maal jechuudha. Hundi keenya fakkeessuuf sobuu osoo hin taane hundi keenya baadiyyaatti dhalannee hiyyummaa keessatti guddannee hiyyummaa san keessaa baanee biyya namaa kana dhufnee dalagannee of jijjiirre. Hundi keenya kakalee durummaan dhalatellee har'a hiyyeessa. Kakalee hiyyummaan dhalate immoo har'a dureessa. Jiruun duniyaa akka fedha keenyaatti miti. Osoo akka fedha keenyaa taate namni hunduu asii hin jiru jechuudha. Osoo akka yaada fedhii keenyaa taate namni kamuu har'a hiyyeessa boru dureessa. Dalagatee hin jijjiiramu. Ka dalagatee hin jijjiiramne illee hin jira. Maaliif namni hiyyummaa wal tuqa kalee akkana jirtaa har'a akkana jirtaa akkana maaliif jecha hin taane wal tuqa. Baay'ee tokko garaa nama nyaata. Isiin akka marattu deemtee jirti. Ka deeme of duuba hin deebi'u. Rabbi biyyee sitti haa haphisu. Ka tare of duuba hin deebi'u. Ka dhufuuf immoo namni obboleettii ani obboleettii qabaa anis boru ilmoo argadha. Anis haadha qabaa obboleettii qaba obboleettiin haadha obboleettiidha haadha manaa ofiiti. Namni boru ilmoo qabaa haadha qaba jedhee namaaf yaadu osoo obboleettii keessan taate hoo osoo isin taate hoo mee duuni komantiin hamilee isii cabsanii akka itti komantiin itti baay'atee jechi itti baay'atee obsa fixattee fixattee akkira gara nafseetti tarkaanfatte. Namni jaalateetiin nafseetti hin tarkaanfatu. Eenyummaanuu nafsee ofii eenyu olitti jaalata. Namni nafsee ofii tana jibbu hin jiru. Kanaaf isiin akka marattu dabartee jirti. Ka jibbullee, ka jaalatullee, ka jecha hin taane jedhaa tureenillee, ka jecha gaarii kennaafii turellee osoo namni itti dhiyaate, osoo namni yoo san bira jiraate daddafee kanaaf ruhaa kan kee baafta, kanaaf nafsee kan kee baafta, nafseen kan kee qaaliidha jiraadhu har'allee uummanni komantii ilaa yoo ati haga feete waan feete gaariillee hojjettu, toltullee hojjettu, badallee hojjettu arraba siin arraba namaan dhiisu. Namni yoo arraba namaa kana hin dandeenye miidiyaa fagaachuu yookaan immoo nafsee ofii baasuuf haati ofii nama jaalatti. Abbaan ofii nama jaalata. Obboleetti ofii nama jaalata. Obboleessi ofii nama jaalata. Yoo uummanni miidiyaallee nama jibbe. Kan nama jaalatu hin jira. Nama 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 jaalatu keessattuu haadha namaa qalbiin ni caba. Haadtiin halkanii guyyaa gubatti. Ilmoo kiyya akkamitti osoo laalu akkana dhabe jetti halkanii guyyaa gubatti. Kanaaf isiin akka marattuu dabarte ka biraa immoo barumsa irraa fudhata. Nafsee ofii eenyuma olitti jaalachuun barbaachisaadha. Uummata koomantii yoo jibban irraa fagaatu yookaan immoo koomantii namaayyuu dubbisuu dhiisuu wal xaraganii bira taruudha malee kan nafsee ofii baasu yookaan kanuma mara waan dandeenye miidiyaa kanarraayyuu fagaachuudha. Kanaaf barnoota irraa fudhachuu barbaachisa malee namni birallee yoo aare ijoollee hedduu asiin durallee akkanatti sababa uummata koomantii kanaaf of ajjeese baay'eedha hisaaba hin qabu. Kanaafuu inni akkana deebi'uu hin qabu. Warri koomantii illee please dubartiin obboleettii keenya hojjettan jecha jecha hin taane hin barreessina. Namni hiyyeessa ta'e qabaataa ta'e akka ofiitti jiraata malee akka namaatitti hin jiraatu. Akka fedhe yoo ta'e jecha hin taane namaan jechuu kan irraa of qusadha. Rabbiin lubbuu isii haa maaru. Dhugaan baay'ee garaa nama nyaatu. Baay'ee tokko garaa nama nyaata. Haalli Booniin sababa koomantii jecha itti of ajjeeste waan qalbii namaa cabsuu fi waan onnee namaa cabsu maal godharree isiin deemte akka marattuu hin deebitu. Kanaaf ka tare tare ka dhufu immoo abbaan namni biraa ka koomantiif jecha aaru koomantiif jecha nafsee ofiitti waa yaadu irraa of qoxxobuu qaba. Uummanni miidiyaa arraba namaati keessattuu namni koomantii nama arrabsu kun hojiin isaanii arraba namaa malee jecha hin taane namaan jechuu malee jecha gaarii namaa kennu jecha gaarii nama gorsuu hin beekanii. Kanaaf haadha keessaniif jiraadha warri nafsi keessaniif fiidan. Haadha keessaniif jiraadha nama isin jaalatuuf jiraadha. Akkuma kan nama jibbu kan nama jaalatullee jira. Akkuma kan waan gaarii nama yaadu kan waan badaa nama yaadullee jira. Kanaaf of jaalachuun barbaachisaadha.